Horiin dubartiin biyya Arabaa jirtu dalagdu, horiin dubartiin biyya Arabaa teessu dalagdu haraamaa. Wala hajji dhaqanuunillee, umraa dhaqaniinillee, sadaqatanillee, hattaa yoo biyya galanii toobatanillee toobanni isaanii hin taqabbalamuu. Haga isaan horii tana gartanii duuba irraa qulqullaa'anii facaasaniif irraa fixanii harka isaanii qullaa deebi'anii toobatanutti akkas nuun je'anii, malli keenya maalii jetti. Kana dura gaafii kanallee deebiseetin ture. Ulamaan Islaamaa gartanii duuba dubartiin tokko ka Rabbiif guyyaa akhiraatti amante qofaa isii safara ba'uun dhoowwaadha. Shari'a Rabbii guddaa keessatti gartanii daangaa Rabbii, wasana Rabbii cabsuudha. Dubartiin takka Rabbi sodaachuu qabdi. Horiidhaaf jecha yookiin gartanii gandii homaan beeyne, abbootiin agartanii waan beeyne, ijoollee dubraa lafa gartanii ajnabiyyaatti karaa dheertuu tana ergachuun rakkoo guddaatu isaanirra buhaa, miidhama jismiitti isaanirra buhaa. Akkuma isin dhageettan baharatti namni dhumataa jira. Duniyaattuu khasaaraa guddaan nama mudataa jira. Aakhiraatti ammoo kasan caaltutu nama eeggata. Kuni maasiya addaati, qofatti haa nu hubatamu obboleeyyan keenna. Maatiillee dubbisaa, namatti gaafatama gartee dubbisaa, ajinsii gartee ijoollee dubraa guurtu tana Rabbi sodaadhaa jechuun ni jira, hin dubbisaa jirra, dhaggeeffadhaa, Rabbi sodaadhaa jechuun ni jirra. Horii barbaadaaf jecha jiruu namaallee halaaka duniyaatiif halaaka aakhiraatti ittiin dhaqqabinaa jechuun ni jirra. Abbootii ergatullee dubbisuu jirra, ijoollee dubraa gartanii duuballee deemuu jirtullee dubbisuu jirra, Rabbi sodaadhaa jennaani. Kanaafuu gartanii intalti dubraa tokko manni sii gartee sadi'uma obboleeyyan imaana. Manni dubartootaa sadi'uma. Mana isiin itti dhalatte ka abbaa haadhaati. Rabbi nagaan isii haa guddisu, diinii irratti Rabbi isii haa guddisu. Manni lammataa obboleeyyan imaanaa mana abbaa manaati. Rabbi isii haa bulchu, ka heerumtee jirtu, ka abbaa manaa qabdu, walii galteef nagaa bareedduudhaan aannanii dammaan Rabbi isaan haa bulchu bakka jiranitti. Manni sadaffaa gartanii ka dhiiraa fi isaanillee walumaan qabnu qabriidha obboleeyyan kiyya. Ka biroo gartanii duuba jajjabduudha, gartee dubartiin tokko mana ifiitii baatee ganda namaarra deddeemtee yookaan biyya namaa deemtee xayyaara kortee safaraan miidhama jiru kanaaf rakkoo isii mudatu Rabbi qofa beekaa jira. Ijoollee lafa Arabaa jirtu, ijoollee lafa adda addaa jirtu hedduu dubbifnee, hedduu boo'ichii waliin boonyee jirra obboleeyyan kiyya. Miidhama isaanirra gahaa jiru, ka qaama isaanirra gahaa jiru, ka diinii isaanirra gahaa jiru Rabbi qofa malee namni isaanii beekaa jiru hin jiru. Rabbi haa sodaannu, dhiiga namaa nyaachuudha obboleeyyan kiyya. Kuni amaanaa kiyyaaf dhaamsa kiyya. Amma horiin isaan hojjetan hajjiin hin dhaqxu, umraan hin deemtu, sadaqattu siin tahu jechaan suni an daliilatti hin garree jedheetiin jira kana dura. Horiin agartanii aslii namni danfa ofiirraa horii halaalaa, nama haraama dalagee, waan badduu dalagee horii walitti qabe eessallee jiraannaan biyyallee jiraannaan tuni haraama dhugaadha. Horii haraamaa Rabbi hin taqabbalu. Laakiin horii dafqa isiiti manuma nama nagaafa, mana nama sheekotiifa, mana nama nagaafa dhugaa diliin bahumsa karaa deemsa isii sun argame sun dilii mataa isiirra jiru. Toobattee Rabbi irraa araaramuufiin ni mala. Namni hedduun ijoollee teenyaa wallaalumaan deemuu jiran. Maatiin illee ka hedduun quba hin qabne deemuu jira. Gariin namaa jaalala horiitiif jecha gartanii ijoollee ofii lagatti, allayyaatti, qileetti darbuu jira. Kanaafuu haa ta'u deemsi gartee duraan bahame diliin suni horii isiin dhayxee dalagde haraaman godhu. Khilaafni ammoo keessa jira isiniin jedhee jira. Wal dhabbiin ulamaa ni jirti. Horiin agartanii karaa malee nama seene, karaa diliitiin nama seene halaala moo haraamaan ni jira. Laakiin namni tokko fatwaa godhee horiin ati dalagde cufti haraama, kanaafuu gartee akkana ittiin dalaguuf ittiin akkana ta'uun hin tahu jechaan agartanii duuba daliila khaasii barbaachisa. Kanaafuu insha Allah ta'ala Rabbi haa sodaannu, haa toobannu, haa deebinu gama Rabbi. Horii teessan immoo insha Allah waan dalagaa halaalaa keessa arkattan ta isin Rabbiin isin quba qabu. Horii dalagaa halaalaa damooza keessan halaalaatiin waan haraamaatiin hin tahin horii isin argattan umraa teessan, hajjii teessan, abbaa teessan, haadha teessan, masjida Rabbiitiin jaartan, Quraanaan bittan, sadaqattan Rabbi isin irra taqabbala insha Allahu ta'ala. Ammoo diliin hin jirtu jechaa miti. Bashannanaa fi waan agartee akkanaatii fi haala adda addaatiin kaan kaan yaasee, kaan kaan baasee, kaan kaan biyyaa wal yaamee wal baasu Rabbi haa sodaannu, dhiisaa dhaabbadhaa isiniin jedhee jira. Akkasitti gartee gargar walii baafna. Khilaafa keessa jirtullee yeroo bal'aa yoo insha Allah Rabbi nu laaffise walitti deebine waliin haasoyna insha. Horiin dubartiin biyya Arabaa jirtu dalagdu. Horiin dubartii.